biftuu baatu yeroo dansaan dhufe ka'aa barannu. Biftuun saata wanga gammada jirti isin waliin barachuuf baay'ee hawwiteetti. Biftuun barachuu jaallatti gaafillee gaafatti gaafii yoo qabaate tasaa hin calliiftu. Biftuun gammaduudha waan barattuu fi barnoota yoo jaallatan baradha. Biftuun barachuu jaallatti. Hoolaa buburree. Nagaa akkam jirtu? Barsiisaan har'a sagalee bineeldaa shaakalaa kottaa nu jedheera. Eeyyeen ani sagalee harree beekeera. Harreen akkamiin halaakte? Hiihaa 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 jedha. Atis yaalime? hiihaa hiihaa. Ati hoo sagalee bineeldota kamii barte? Karraachaa. Mee jedhi kaa. Mee atillee yaali? Garuu sagalee bineeldota 2 qofaa barree jechuudha. Eeyyeen dabalataan sagalee bineeldotaa 5 baruu qabna. Maal wayyaa? Gara qe'ee kitaabaa deemuu. Eeyyeen gara qe'ee kitaabaa deemnee bineeldonni biroo akkamitti akka sagalee dhageessisan haa barru. Eeyyeen gara qe'ee kitaabaa yaa deemnu. Gara qe'ee kitaabaa nuti deemuu fi gara qe'ee kitaabaa ammuma deemuu fi rakkoo hiikuudhaa fi furmaata argachuuf kitaabni nuuf jiru qe'ee kitaabaa keessa. Dubbisuu ni jaallanna dubbisuun rakkoo ni hiikna. Gara qe'ee kitaabaa nuti deemuu fi gara qe'ee kitaabaa ammuma haa deemnu kaa. Mee mata duree isaa haa dubbisnu. Hoolaa buburree. Hoolittiin hoolaa buburreedha. Hoolittiin abbaan ishee hanga hojiidhaa deebi'utti dallaa keessatti isa eegaa turte. Haa ta'u malee baabaan gara dallaa osoo hin dhufin waan tureef hoolittiin abbaa barbaaduuf jettee yaadde. Dallaa keessaas baate abbaa barbaaduu jalqabde. Hoolittiin buburritti abbaa ishee argatti laata? Hoolittiin yeroo dallaa baatu sangaa boora argite. Baabaa! Abbaa! Abbaa! jettee waamaa gara sangaa booratti siqte. Ati abbaa miti? Ati maali? jettee gaafatte. Sangaan boorris? Ani sangaadha jedheen. Hoolittiinis abbaan bu'aa jedha sun ta'e jedha jettee sangicha darbitee deemte. Sangaan akkasitti bookkisa jechuudha. Hoolittiin yeroo achi darbitu saree keelloo uffate argite. Abbaa! Abbaa! jechaa gara sareetti fiigte. Saree bira yeroo geessu ati abbaa miti? Ati maali? jetteen. Sarichis Wuwwuwwuw ani sareedha jedheen. Hoolittiinis abbaan jedha sun ta'in baa jedha jetteeni abbaa barbaacha itti fufte. Sareen jedha jechuudha. Hoolittiin xiqqoo akka deemteen re'ee gonfoo godhatee dhaabbatu argitee dhaabbatte. Abbaa! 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 jettee yeroo waamtu re'ichi gonfoo godhatee jiru sun itti galagale. Ati abbaa miti? Ati maali? jettee gaafatteen. Re'ichi abbaa gonfoos? ani re'eedha jedheen. Hoolittiinis abbaan jedha sun ta'in baa jedha jettee re'ee gattee deemte. Sagalee re'ee nama kufashiisa. Hoolittiin lukkuu balbala fuuldura dhaabbatu argite. Baabaa! Baabaa! jechaa
gara isheetti fiigde. Yeroo geessu garuu ati baabaa miti ati maali jetteen sagalee gaddaan. Hoolittiin lukkuun abbaa ishee ta'uu dhiisuun itti dhagahame. Lukkichis Kukkuluu. Ani lukkuudha. jedheen. Hoolittiinis abbaan kukkuluu osoo hin ta'in baa jedha jettee baabaa barbaachetti fufte. Hoolittiin abbaa argatti laata? Hoolittiin adurree halluu burtukaanaa qabu argite. Isa bira daftee gahuufis ni tarkaanfatte. Adurritti bira geessee gaafa argitu ati abbaa miti? Ati maali? jettee gaafatteen. Adurrichis Miyaa'u miyaa'u. ani adurreedha jedheen. Hoolittiinis abbaan miyaa'u jedha osoo hin ta'in baa jedha. Abbaa argiteetta jettee adurritti halluu burtukaana qabu gaafatte. Adurrittiinis abbaa argachuu yoo barbaadde gara dallaatti deebi'uu qabdaa jedheen. Sagaleen adurree baay'ee nama gammachiisa. Hoolittiin fiigaa gara dallaatti deebite. Dallicha luka isheetiin gaafa bantu ifte dallicha ibse. Hoolittiinis abbaan surree uffatee dallaa keessa osoo dhaabbatu argite. Baabaa jettee abbaa ishee hammatte. Baabbaan illee gammachuudhaan jedheen. Namatti tola. Hoolittiin abbaa dallaa keessatti argatte. Nutis achumaan sagalee beelladoota adda addaa baranne. Kitaaba har'aa arganneerra. Kitaabni har'aa eenyu isaa kana? Kitaaba kana waliin dubbisuun baay'ee baranna. Maaloo waliin taanee dubbisnu. Tokko lama sadi jennu dubbisuun jaallanna. Ammas tokko lama sadi dubbisuun jaallanna. Kitaabicha har'aa waliin taanee dubbisna. Dubbisuun rakkoo guyyaa har'aa hiikna. Dubbisuu jaallanna. Dubbisuun rakkoo hiikna. Gara qe'ee kitaabaa deemnee bineeldonni garaagaraa shanan akkamitti sagalee akka dhageessisan baranne. Eeyyeen walumaa galatti sagalee beelladoota torbaa baranne jechuudha. Re'een mee jedha. Sareen jedha. Lukkuun kukkuluu jedha. Adurreen jedha. Sangaan jedha. Harreen jedha. Raachi jedha. Amma barsiisaa yoo nu gaafate sagalee beelladoota baay'ee dhageessisuu dandeenya. Eeyyeen gara kutaa deemnee sagaleewwan hundaaf haa dhageessifnu. Tole. Kitaaba hoolaa buburree jedhu akka dubbisnuu fi sagalee bineeldota adda addaa akka barruuf waan nu gargaartaniif galatooma. Isiniin jaalladhaa. Nagaa